Shamar kafuuna jirtu hordoftoota keenya kabajamoo addunyaa bakka jirtan maratti nageenyi keenya qilleensarraan isin dhaqqabu isiniin jechaa sagantaa oduuf odeessaalee keenya guyyaarraa qabannee dhiyaannee jirra. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan afeerraa keenya hordoftoota keenya kabajamoo dursa matootti ijoo oduu guyyaarraatiif qabadhee dhiyaadheen isin biraan dhaqqaba. Bara 2025 Oromiyaatti namoota 280,080 ol sababa rakkoo nageenyaatiin buqqa'uu dhaabbatni International Risk Committee ibsa baaseen beeksisee jira. Gogiinsa darbee mudataa jiruuf rakkoo nagaa Oromiyaa keessa amma sababa ta'uun jiraattonni godaansaaf saaxilamaa akka jiru jaarmaan dhimma godaantota IOM'n ibsee jira. Dhaabbileen Indii Itoophiyaa keessatti hojjetaa jiran lammiilee 75,000 ta'aniif carraa hojii uumanii jiru jechuun ibsan. Suudaanitti alburaan waraana dhaabuudhaaf Tiraamp waliin hojjechuuf qophii ta'uu isaanii ibsan. Naavaad Akramiin ajjecha namootan 15 dabalatee yakkoottan 59 himatamuu isa manni murtii har'a ibsanii jiran. Waliigalteen Piriitooriyaa guutummaatti hojiirra oolchuu dhabuun waldhabdee Itoophiyaa keessa adeemsifamaa jiruudhaaf sababa tokko ta'uu manni maree mirgoota namoomaa Itoophiyaa beeksisee jira. Humni dafee saffisaa RSF'n Suudaanitti Daarfur magaalaa Alfashar keessatti ajjechaa jumlaadhaa fi qaama hir'isuu raawwachuu isaa gabaasni haaraan beeni mul'isa jechuudhaan Reuters ibsan. Pirezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Doonaald Tiraamp Faalastaayimoota dabalatee biyyoottan 7 ol irratti uggura imalaa kaa'uu isaanii Reuters gabaase. Shakkamaan aleellaa Boondi Biichii Awustiraaliyaa keessatti raawwatame yakka ajjechaa namoottan 15 dabalatee yakkoottan 59 himatamuu isaa ibsan. Karabalina oduuf odeessaalee keenya guyyaarraattiin isin dabarsaa hordoftoota keenya yaada keessan gama komantiitiin nuuf gumaachuudhaan hamilee keenya nu jajjabeessu oduuf odeeffannoolee waliin wal jijjiiruu akkasumas yaada waan qabdan nuuf qooduun dagatinaa isiniin jechaa karabalina oduuf odeessaalee guyyaarraatiif qabaddeetti isin dabarsa. Oduu tana waliin kan isin faana turuun malkaadha. Malkaan kajabeessa godina Wallagga Bahaatti humnoonni fintaalee injifannoo uummata buqqisuu jabeessanii itti fufanii jiran jechuun jiraattonni ibsan. Jiraattonni yaada isaanii kannan amma inuma ummanni kun kan buqqaafamaa jiru naannoo magaalaa Naqamteetti dhiyootee jechuudhaan ibsan. Humni fintaalee injifannoo garmalee hidhatan naannoo aleellaa isaanii aanaalee naannoo daangaa irra gara dhiyeenya magaalaa Naqamteetti babal'ifachuu isaanii ibsan. Kana malees ummanni heddumminaan qe'ee isaanii irraa buqqaafamaa jiraachuu dabalataan dubbatanii jiran. Tibbana mana Sibuu Siree fi Luugoottis ummanni garmalee buqqaafamuu ibsan. Godinaalee Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaatti aleellaa humnoottan fintaalee injifannoo itti hammaatu keessatti warreen caasaa mootummaa naannawa kana keessa ta'anii humna fintaalee safannoo kana waliin hojjetaniitu jirus jechuun jiraattonni himatan. Hidhattootaan raawwatamu battalatti akka dhaabbatu humnoottan siyaasaa akka hiikamanis gaafatan. Kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti sarbamiinsa mirgoottan namoomaa garmalee mootummaa fi miti mootummaan raawwataman atattamaan akka dhaabbatu walitti bu'iinsi mariidhaan akka furamuu fi hidhamtoonni siyaasaa akka hiikaman manni maree mirgoottan namoomaa Itoophiyaa akeekkachiisee jira. Ibsa mana maree kabaja guyyaa mirgoottan namoomaa ilaalchisuudhaan kaleessa baaseen kutaalee Itoophiyaa garaagaraa keessatti mirgoottan namoomaa qaamolee mootummaa fi kan biroon sarbamaa jiraachuu ibsan. Itoophiyaa fi Raashiyaa waliigaltee odeeffannoo gabbisa humna nikuleeraa iccitii qabu waliif mallatteessuu isaanii Reuters gabaase. Raashiyaa magaalaa Mooskootti walgahii jalqaba dhimma gabbisa humna nikuleeraa ilaalchisuudhaan biyyoottan lameen gaggeeffamaa jiruun Itoophiyaa fi Raashiyaa waliigaltee dhimma gabbisa humna nikuleeraa kana iccitii qabu waliin mallatteessuu isaanii ibsan. Waliigalteen kun koomishinara nikuleeraa Itoophiyaa Saanduukaan Dababaa fi daayirektara waliigalaa kan piroojeektii injiinara Raashiyaa Indiriyaa Roodes akka ta'es ibsan. Ragaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa irraa arganne akka mul'isutti waliigalteen iccitii kun qaama hojiirra oolmaa waliigaltee duraanii biyyoonni lameen mallatteessan ta'ee ijaarsaaf misooma bu'uuraalee humna ibsaa nikuleeraa Itoophiyaa isa jalqabaa saffisuudhaaf kan kaayyeeffateedhaas jiran. Piroojeektiin kun imala misooma biyyattii keessatti tarkaanfii guddaa akka ta'es ibsan. Koomishiniin Saandook walga'icha irrattis hirmaachaa kan jira yoo ta'u sanadaawwan ijoo lama tokko kan hin ibsamnee fi
roadmap Itoophiyaa irratti mari'achaa jiraachuu ibsan. Walga'iin inni kun kan hanga bara 2025 magaalaa Moskoo kan guyyaa hanga bara 2019 itti kan itti muddee 15 hanga 19 itti bara 2025 itti magaalaa Moskoo keessatti gaggeeffama akka turus ibsan. Dhaabbanni oomisha qorichaa Jarman Itoophiyaatti qaqqabummaa qorichaa fooyyessuudhaaf ministeera fayyaa waliigaltee mallatteessuu ibsan. Guyyaarraa kana kan ibsan ministeerri fayyaa Itoophiyaa dhiyeessii oomishaalee qorichaa guddisuu fi dhaabbata qoricha Jarman Bayer AG waliidhaan waliigaltee mallatteessuu isaa ibsan. Akka ministeerri fayyaa beeksisanitti walgahii guutuu biyyattii dhiyeessii qorichaa deeggaruuf qorichoota barbaachisoo ta'an akka argamanis mirkaneessuu kan kaayyeeffatedha jechuun ibsan. Ministeerri fayyaa Itoophiyaa Daayirktera Magdas Dhaabaa sirna waliigaltee mallatteessuu kanarrattis haasaa taasifteen waliigaltee Bayer waliin taasifame oomisha qorichaa qulqullina qabu fooyyessuudhaaf hawaasa fayyadamoo akka taasisuu danda'us ibsanii jiran. Dabaluunaanis Itoophiyaa keessatti dameewwan ijoon investimentii dabalataa barbaadan keessattis tokko damee qorichaa ta'uu hubachiisuudhaan damee kanarratti mootummaan seektaroota dhuunfaa waliin hojjechuu akka qabus eeran. Bakka bu'aan Bayer kan biyyootan Saharaa gadiitti itti gaafatamaa kutaa qorichaa George Levans Baayiner Itoophiyaa keessatti waggoottan 50 oliif socho'aa kan turanii fi waliigaltee haaraan kun qaqqabummaa qorichaa dhukkuboota onneef ujummoolee dhiigaa akkasumas dhukkuboota daddarboo hin taane dhibeewwan dhiigni sammuu keessatti dhangala'uu dabalate tajaajila fayyaa haadholiif daa'immanii fooyyessuu irratti kan xiyyeeffate ta'uu hubachiisan. Ogeeyyiin fayyaa jiraattonni Sudaan naannaa humnootan RSF harka qaban keessatti humnaan ugguramu hordofe dhaabbanni fayyaa addunyaa yaaddoo qabu ibsee jira. Dhaabbanni fayyaa addunyaa WHO gabaasa baaseen hojjettoonni fayyaa 70 oliif namoota naga'aa gara 5,000 ta'an Sudaan magaalaa Naayilaa keessatti ukkaanfamanii akka jiran ibsan. Weerara dhukkuba nama miidhanii fi kanneen namootan hidhaa jiran irratti mul'achaa jiru yaaddoo guddaa uumaa jiraachuu hordofe odeeffannoo dabalataa walitti qabaa jiraachuu hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa WHO Tedros Adhanom ibsanii jiran. Sudaan kibbaa Daarfuur Naayilaa keessatti immoo hojjettoonni fayyaaf lammiileen nagaa haala rakkisaa fayyaa fi hin taane keessatti ukkaanfamanii jiraachuu Reuters doktoroota niitoorkii waliin jiraniif namoonni hidhaman haala fayyaa hin taane keessatti hidhamanii kan jiraniif weerara dhukkubaas ammoo mul'ataa jiraachuu dhaabbatni kun ifoomsanii jiran. Hojjettoonni fayyaa fi namoonni 10,000 lakkaa'aman hidhamuu isaanis baay'ee yaaddeessaadha jedhan. Hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa WHO Dr. Tedros Adhanom ibsa kana kan har'a kan baasan. Akka ragaan dhaabbata fayyaa addunyaa irraa argame mul'isuutti bara kana Sudaan keessatti haleellaan 65 buufataalee eegumsa fayyaa irratti kan raawwatame yoo ta'u, kana hordofee lubbuu namootaan 1,620 darbees namoonni 276 ammoo madaanii jiran jechuun Pireezidaanti Doonaald Tiraamp Faalistaayinoota dabalatee biyyootan 7 ol irratti uggura imalaa kaa'anii jiran. Biyyoonni uggura imalaa kanaan miidhaman irra caalaan isaanii biyyootan Afrikaatis jedhan. Pireezidaanti Doonaald Tiraamp kibxata darbe biyyootan dabalataa kan beeksisan yoo ta'u lakkoofsi biyyootan uggurri irra kaa'ame kanaan kan qabamanii jiran gara 40 ga'uu ibsan. Biyyoonni Afrikaatti pireezidaantii haaraa kanaan uggura imalaa guutuu jala galfaman Sudaan kibbaa, Burkina Faso, Maalii, Niijer fi Siiriyaaloon, Eertiraa, Sudaan Rippaabilik Koongoo fi Soomaaliyaa duraanuu uggura imalaa guutuu irratti taasifamee turuun ni yaadatama. Lammiilee Faalistaan kanaan dura aangoota biyyattii imala dhorkamanii turanis uggura imala haaraa kanaan jala jiru jechuun ibsan. Faalistaanonni paasapoortii abbaa taayitaa Faalistaan qaban gara Ameerikaa akka imalan hin eeyyamamu jedhan. Faalistaanota malees Siiriyaatti haleellaa ji'a darbe humna addaa Waashingtan irratti raawwatame hordofe uggura imalaa jala akka jirtu ejensiin oduu Faransaay gabaasee jira.
Uggurri imala haaraan kun biyyoottan pirezidaantii Doonaald Tiraamp kanaan dura Ameerikaa, Meeksikoo fi Kanaadaa irratti kaa'an Senegaal, Ivory Coast dabalatee waancaa addunyaa irratti hirmaachuu isaanii mirkaneessan. Akkasumas Naayijeeriyaa kan hammate ta'uu ibsan. Gabaasni kun akka hubachiisutti uggurri imala haaraan Doonaald Tiraamp biyyoottan guddachaa jiran qofa kan ilaallatu osoo hin taane dambiiwwan imala biyyoottan dhiyaa irraa gara Afrikaatti cimsaa jira jechuudhaan gabaasni kun addeessee jira.